Yaquulu al-abdu maalii maalii. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi akkana jedhan. Ilmi namaa qabeenya kiyya, qabeenya kiyya jedhaa jedhan. Innamaa lahu min maalihi thalathun. Garuu qabeenya isaarraa wanti isaaf ta'e sadii maa jedhan. Maa akala fa afnaa, aw labisa fa ablaa, aw a'xaa faqtanaa, wamaa siwaa dhaalika fahuwa dhaahibun wa taarikuhu linnaas. Aw kamaa qaala alayhi salaatu wassalaam. Waan nyaatee fixe malee, waan uffatee moobse malee, waan Rabbiif jecha kennatee ol kaayate malee, kanaan ala namumaaf dhiisee deemaa jedhan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu qabeenyi keenya kama har'a itti fayyadamnetu qabeenya keenya, kama har'a sadaqannee karaa Rabbii keessatti kenninee masjidaan ijaarree rakkataa bira dhaabbannee wantoota nama fayyadaniin hojjannetuyyuu teenya malee tuun teenyaa mitii jechuu guyyaa tokko durumaa deemna. Kanaafuu qabeenya keenya karaa khayrii irratti haa arjomu, karaa khayrii irratti haa dhangalaasnu isin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.